Maal jechuudha Jawaar akkamitti natti tafuu danda'a? Okiyyaa dhiise bakka. Eenyu dhaqee qabsaaf? Eenyu guddisa baasa? Nama hundumtuu akkuma Jawaar isin mararu dhalli isaa hin marara. Hin jaallata. Akkamittiin eenyu dhaqee gatii kana haa kaffalu? Hundumtuu karaa isaa qabsaa. Inni qawwee fudhatee diina irratti dhukaasaa jiru tumaa jirus immoo qabsaa jira karaa isaa lubbuu isaa wareeguudhaaf achi jira. Kun hundumtuu wal qabatee wal simateeti. Bilisummaan kan argamu. Malee akkumatti teenyee isa barbaannu isa jaallannu nas taa'e isa kaaniin immoo deebi. Ani immoo dhaqee du'a Jawaar hin deema. Hin ta'u Jawaar inni akkasii hin ta'u. Hin ta'u. Inni akkasii hin ta'u walumaan deemna. Kanaaf waa'ee nageenya keenya nuyi kutannee itti deemaa jirra waan ta'eef waan tokko yaadda'ina. Gaafa ati baateen itti hime ijoollee kee Jawaar bahee jedhee itti hime. Abiyyi hidhamee jedhani hin hidhamnee jedheeni. Abiyyi du'ee jedhani hin duunee jedheeni. Kanaaf biyya sanitti akkamitti baheetiin hin jiraataa jedhani. Obboleessa keenya Johooriif Baqqalallee nuti argamu keessa kanaan gammannee jirra. Ani wannin jiru Baqqalaa Garbaa fi Mararaa Guddinaa biyya keessatti zamana dheeraa qabsoo gartee karaa dimokiraasiitiin qabachaa turanii. Amma immoo obboleessa keenya Johoor waan achitti deemee jecha inni yoo asitti nu keessatti hafee nu wajjin qabsoonnee isaan gargaarre yoo achi deebi'uu isaatuun yoo gartee uummanni Amaaratii fi Nafxanyaan ammallee isa kana ajjeesanii yoo garaa nu balleessan hin beeynu inni asitti hafee yoo isaan kana koofee waliin gargaarree tumsine irra wayyaayyeetii yaadaan asitti inni hin deebiin biyyatti. Mootummaa akkamiin amantan kan jedhu mootummaa hin amannu amannees hin beeynu garuu biyya keenya keessatti nagaan dimokiraasiin sirni federaalawaa dhaabbachuu qaba. Kan ammoo tarsiimoo qabsoo nagaatiin geggeessuu qabnaa jenna. Kan hoggaa jennu aarsaa hin qabuu jechuu miti. Hin hidhamnuu jechuu miti. Hidhamuunis qaama qabsooti. Ni wareegamnas. Tarsiimoo qabnuun beekumsa qabnuun uummata keenya gurmeessinee sirna amma dura ofirraa kaafnee jirra. Sirna kanas ni jijjiirra jennee amanna nu. Kajijjiiruu baay'ee nu yaachisu nu. That's not our biggest problem. Nu waa lama. Tokkoffaa bakkuma sirni jijjiiramu sanuu geessimoo faca'iinsa wal fixiinsa hamaa anarkiin kun itti buufu. Lammaffaa san booda maaltu ta'a. Kanaaf of qopheessuu qabna, of jaaruu qabna jennee fuulleffannee irratti deemna. Kan ijoollee bosonaatiin kaafte Baqqalaan kan isa kaasaa ture. Hedduun isaanii nu wajjin hidhamanii hidhaa keessatti dararaan meeqarra ga'eet qeetti hoggaa galan ajjeechaadhaaf barbaadamnaat qeetti haadha ofii duratti duudiddaaf bosona gale dargaggeessi. Kun dhugaadha nu. Oduuni miti barka beeynu. Oduuni miti. We know them. We know them. Amma yeroo baay'ee namni quba nutti qaba akka nuti faallaa sanii jirru. Kami jaarmayni gadi ba'ee biisan keessa osoo taa'u osoo maqaa shororkeessaa itti dhoobamee jiru gadi baanee koora irratti ejjennoodhaan waraana shanii jedhamu hin beeynu waraana bilisummaa Oromoo jedhamu beeyna jenna. Namni jedhan jiru bara. Fakkeessaa miti barnu. We walk the talk. We don't just talk. Nui achi keessa teenyee tokko siyaasaa madda siyaasaa jira dhugaa qabanii. These are legitimate political force. They have legitimate political grievance. Akkuma TPLF dhaggeeffatanii mariidhaaf hojii teessanitti waraana bilisummaa Oromoo hojii teessanii mari'achuu qabdanii jenne nu. Kun eenyu aarsa? Kora keenya irratti dhageessanii miti hoggaa dura ta'an keenyas sangoon sun riizoluushiniidhaan. Filannoo keessaayis kaafaa'uun hoggaa bahu tokko hidhamuu keenya lammaffaa dargaggeessi dhiibamee qawwee fudhatee bosona gale mariidhaan deebi'uu qabaa jenneeti. Ammas marii biyyoolessaa hirmaattan malee jamee dhiibbaa meeqa godhamaa jira. Humni hidhatee mootummaan wal lolaa jiru kan TPLFis
kan OLS kan Beenishaangulis hirmaatu malee nuti hin hirmaannu jenne. Hin hirmaannu jenne. Tarsiimoo adda addaa hordofna. Nuti waraana bilisummaa Oromoo wajjin. Nu qabsoo nagaa hordofna. Isaan qabsoo hidhamannoo hordofaa jiran. Dhugaa walii galchuun immoo jira. Kanaaf ummanni akka tira gaafatte hedduun isaanii ijoolleen wajjin qabsaa turani. Kaleessa Baqqalaa waajee ture. Lolli kun dhaabatuu baatee mootummaan karaa ammaa kanaan itti fufnaan namni hundi bosona galuu ta'a. Maaliif qe'ee taa'ee dhuumu namni? Sun immoo mootummaafis biyyaafis bu'aan qabu. Karaan waggoota muraasa dabre kan itti deemame sirrii miti. Mootummaafis ummataafis biyyaafis gaagama malee bu'aan irraa bu'ame hin jiru. Gaafa naaf Baqqalaa Wallagga dhaynee Asoosaa dhaynee waachaa boo'aa turre aanaa muraasa keessa ture sochiin kun. Har'a biyya guutuu wal ga'e. Nu amma faranjoota tokko agarru waan itti himnu jira. Kaaba qofarratti fuulleffatanii deemaa jiran. Asiin haasawee galee. Kaaba qofarratti fuulleffatanii deemaa jiran. Eeysaniin dhufe jiran. Ga'e ajaa'iba. Kanaaf nuyi akkuma reefu bakkeen jeetti wanni baay'ee nama gaddisiisu. Mammaaksa Amaarinyaa tokko jira. Maal jaansi የገደለው ባልሽ የሞተው ወንድምሽ ሐዘንሽ ቅጣጣ ከቤትሽ አልወጣ እንገልቹ ቤት እንደፋን ዲሮ ሰልቢና ኬስ ጅረበር dur ormatu nu ajjeesa orman nu hidha nu darrajenna amma keenyu walafaan garagalee walafaan gutti jira kunurra dhaabbachuu qaba namni keenya rakkatee jenne kana ka jechaa jirru ka akka itti cabsan baratanii ka jettu ka Oromoo cabsee agarre ka ofii caccabe malee nu uma waan tokko sodaatina Jawaar ajjeesuu danda'u Baqqalaa ajjeesuu danda'u Oromoo fi Oromiyaa garuu hin danda'amu. Kanaaf an baay'ee na yaachisu sun anta san boodatiin na yaachisa. Tooftaan cabsuuf tooftaan xaala'u xilafa'u damsisa'u waggaa lamaan dabre kana biyya damassaste malee bu'aan isiin buufte jiru. Kanaaf nuyi kan jennu mootummaadhaanis humnoota biyya alaatiinis kan jennu biyya damassaste malee Okiya, ini sama kan ini dari saya cuma ini dari saya. Alfitan dia kakas tanah. Wae naginya kenya ni kasera. Lui kapsorre radiro. Nami kapsorre jiru. Du danda ida mu danda. Nami warana ida tebo. Kawai safu date. Rasa sasa ida tega fabo. Nana jesa dua je dembo. Akka duumbe kamoombeeku du'uu sin danda'a ajjeesee nagaan galuu danda'a yookaan immoo du'uu danda'a akka du'uu danda'a utuma beekutu qabsootti seena nuyi yoo waraana qawwee baanne yoo loluudha yoo baanne yoo waraana keessa irra lola dippiloomaasii keessa irra lola siyaasaa keessa irra mootummaan kana addunyaa irratti dhiibbaan akka irra ga'u qoqqobbiin akka irra ga'u karaa dippiloomaasii dhiibbaan akka irra ga'u akka harka kennatu waan hundumaatiin irratti qabsaa jira. Kanaaf nuun hiilu nuun niisu nu hiiluu danda'a yeroo meeqa hidhamneerra yeroo meeqa waan meeqa nurra ga'eera. Garuu ani eegan baqadhe eewu dhaqee hidhamu eewu dhaqee aduu ilma eewuun kennaan akka hoogganaa tokkotti akka nama saba kana dursuu tokkotti wajjiniin dhaqee waan sabi koo ta'e ta'uun dirqama kooti. Maal jechuudha Jawaar akkamittiin asitti hafuu danda'a? Ilma eenyu dhaqee du'aaf eenyu dhaqee qabsaa'aaf eenyutu guddisa baasa
nama hundumtuu akkuma Jawaari sin mararu dhalli isaa hin marara hin jaallata akkamittiin eenyu dhaqee gatii kana haa kaffalu yoo tokkoon keenya yoo gatii baasne malee bilisummaan dhufuu hin danda'u. Freedom doesn't come free. Hin dhufu tolan dhufu gatii itti kaffaluu qabna baasuu qabna. Ani kaffaluun qaba qooda koo isin immoo as teessanii dadhabdanii isa ormaaf dadhabdanii maallaqa argattan kaffaltanii isinis qabsoo keessa jirtu. Hundumtuu karaa isaa qabsaa inni qawwee fudhatee diina irratti dhukaasaa jiru tumaa jirus immoo qabsaa jira karaa isaa lubbuu isaa wareeguudhaaf achi jira. Kun hundumtuu wal qabatee wal simateeti bilisummaan kan argamu malee akkuma itti teenyee isa barbaannu isa jaallannu nas taa'e isa kaaniin immoo deemi ani immoo dhaqee du'a Jawaarin deema. Entau Jawaarin akkasii ta'u entau inni akkasii ta'u walumaan deemna. Kanaaf waa'ee nageenya keenya nuyi kutannee itti deemaa jirra waan ta'eef waan tokko yaadda'ina. Ani immoo akka nama amanu tokkotti maala nama na beektamu rifeensi mataa kootii tokko ittiin gaafa rabbi jedhe malee hin buqqaatu jedhee yaadana. Alhamdulillah. Kanaaf waan tokko nuuf yaadda'ina abbaan du'e kimbila jedhu adeemu qabsoon itti fufte. Adda bilisummaa Oromoo wajjiniin isa ta'e waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin nuti akka namni ittiin nu laalaa jiru kana miti. Warra wajjiniin hidhamnes beekna. Guyyaa 40 akkamittiin soomuu jalqabne beektu gaafa jalqabaa quba qabdu miti. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa bakka hattooti jiran bakka namoonni itti nama ajjeesan hidhaman lafa jalatti gaafa isaan fidanii hidhanii namicha kana iddoo isaatti deebisa. Namicha kana iddoo sana baasa yoo kana ta'uu baate nus hin nyaannu midhaan hin nyaannu jennee jalqabne. Sanumaan dubbiin dubbii dhalee wanti tokko itti deemee itti dabalamee nus xiqqii keessa seenne waan uummata keenya barsiisuu barbaannus wanti tokko waan keessa tureef achumaan hin nyaannu jennee haga lubbuu keenya wareegnutti geenye. Innis waliin anis jannata akkumatti ilaallee deebine. Kanaaf hariiroon keenya hamma kanadha. Mana hidhaa keessatti akkamittiin akka wal gaafachaa turre nutu beeka. Risoorsii namni nuu kennu akkamitti walii qooda akka turre nu miti isaantu dhugaa ba'uu danda'a gaaf tokko. Nuyi osoo nyaannu isaan agabuun bulanne. Nuyi osoo uffata kaffana otoo qabnu osoo uffataa jirru isaan immoo isaan agabuu isaanii hin bulan. Namoonni baay'een yeroo sana turan keessaati kun reeduwaan faas jiru bakka kana jiru akkam akka ture jechuudha. Akkamittiin wal ilaalaa walis gargaaraa walis hubataa akka turre nutu beeka. Ammamiin akkamitti akka walii qabsaa'aa akkas geenyes beekna. Hakiimota keenyas haa ta'u ogeeyyii seeraa akkamittiin walii qoodaa akkamittiin wal hubataa akka turre hunduma beekna. Mala qabsoo keenyaatu adda adda malee kaayyoon keenya tokkodha. Saba nuyi bilisoomsuuf deemnu saba tokkodha. Kanaatiif abbaan milkaa'e haa milkaa'u abbaan deeme haa deemu. Gufuu walitti hin taanu wal dura hin dhaabbannu. Booddeetti waliin harkifnu jennee akka kanatti deemaa jirrannu malee callisneetuma akka namni ilaalu kanatti miti hariiroon jiru jechuudha. Karaa biraa yoo fudhanne daasporaadhaa fi waamicha maalii gootaa maal gootuu warri biyya keessa warri daasporaa kottaa dhaqaatii dhukaasaa isinii hin jennu nuyi. Yookaan immoo kottaa dhaqaatii hidhamaa hin jennu waa'ee hidhamuu nuyi jirra waa'ee du'u ijoollee hin jiru. Isin immoo waan qabdan waan dadhabdanii hojjettan irraati akkuma amma gootan kana waan ittiin oollee bullu waan ittiin qabsoo xinnoo ishee gara fuulduraatti tarkaanfachiifnu gaafa 10 argattanii yookaan 20 argattanii tokkorraa nuu qoodaa kanuma keessan qoodi keessan. Karaa biraa dippiloomaasii irratti hojjedha. Faranjii wajjin ooltanii wajjiniin haasaa ilaa biyyi koo biyya akkasiitiin dhufe maaliifan biyyaa bahee biyya suni nagaa dhabe mootummaan nagaa nu dhoowwe biyya keenya keessatti bilisummaa nu dhoowwate garbummaan nu tammaate kanaaf isinitti baqannee jedhaati quba qabaachisaa ittima lafa buna dhuddanitti lafa ooltanitti lafa hojjettanitti hojii dippiloomaasii hojjedha akka warri kaan hojjetanitti hojjedha biiroo keessa hojjettu ta'e itti himaa nama tokko amansiisaa. Gaafa hiriira waamamtan hiriira baa
gaafa akkas godhaa isiniin gaafa jedhamtan sana amanaati hooggantoota keessan amanaati baa hoogganaan keessan korraabti isa ta'u maali isa ta'u amanaa saba biraarraas baradhaa muuxannoo horachaa deemaa waan hojjettanitti immoo booddeetti deebi'aati ilaalaati reflekti gochaa deemaa kanuma isiniitiif dhaamuu barbaanna daaspooraan hojiinsa akkanuma warra birootti immoo waan itti himuun irra jiru immoo itti himna yeroo isaa eegganne obbo Baqqaleen attam ta'anii yeroo jettan kora geggeeffannee turre dhiyoo kana kora sana keessatti Jawaar sila dubbateera dhaaba Oromoo fakkaatu tokko bakka hundumaatti walitti finnee ijaarraa dhaaba Oromoo fakkaatu jechuun Oromoon jaarsa duwwaa miti kan inni qabu nuyi warri KFO keessa turre baay'een keenya warra xinnoo lafarra bubbuleedha umuriin keenya guguddaadha jechuudha kanaatiif dargaggoonni dhufuu qabu ga'eessonni dhufuu qabu jaarsoliin immoo hamma tokko warri dura deemanii warri qajeelchaniif warra hooggansa olaanaa kennaniif immoo isaaniin immoo tursuun barbaachisaadha kanayyuu immoo guutummaa Oromiyaa keessaati amantaanis naannoodhaanis waan hundumaanis waan Oromiyaa fakkaatu ijaarra jennee sana ijaaruutti milkoofneerra akkuma sanaatiin namooti wal jalaa duubaan suutaan warri tokko warri qabsoo kana keessa waggaa dheeraa ture isaan immoo dargaggooti bakka isaanii bu'anii akka isaan paartii kana akka isaan gara fuulduraatti tarkaanfachiisaniif yaalii godhame keessatti namoonni tokko keessaa hafaniiru amma gaafa kora sana geggeessinutti obbo Baqqalaan koree hojii raawwachiiftuu keenya keessatti miseensa turan amma immoo koree giddugaleessaa keessa yookaan central committee keessa jiru garuu executive committee keessa hin jiran ammas miseensa paartii keenyaati ammas koree giddugaleessaa paartii keenya keessatti miseensa ta'anii muuxannoo isaanii qoodaa jiru.